Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni Oromoo Tech Tutorial. Alhamdulillah kan naga kooti nageenyi kiyya kan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maras naga'u. Daawwattoon kiyya viidiyoo har'aa kana keessatti settingii ajaa'ibaa settingii bilbila keessanii keessa jiruun isin barsiisa. Egaa daawwattoon kiyya viidiyoo kana akkuma ilaaluu jalqabdanii like, share godhaadha. Akka nuyi waan gaggaarii, waan babbareedaa, waan isin fayyadan yeroo hunda barbaannee isiniif hinnu viidiyoo keenya like, share gootanii nu jajjabeessuu qabdanii. Hayyee daawwattootaan kiyya gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube chaanaala keenyaaf haarawaa taatan baga nagaan dhuftan jechaa barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenya subscribe godhachuun dagatinaa. Yeroo subscribe gootan barumsuun asirratti dabarsinu guyyaan guyyaan nama dura akka isin bira ga'uuf mallattoo notification sana click godhaadha. Achi booda all ka jettu irra kaayyadhaadha. Viidiyoo keenya namni baay'een argee kan irraa fayyadamu like godhaadha. Barumsaan garaadhaa isin darbee YouTube chaanaala keenya jala seenaadha. Viidiyoo baay'eetu jira irraa baradhaadha. Egaa gabanumaan hanga barumsaan isin dabarsaa hanga xumura viidiyoo kiyyatti obsaan faana turaan hordofaan isiniin jedha. Hayyee daawwattoota kiyyaa settingii ajaa'ibaa settingii bilbila keessanii keessa jiru kun argachuudhaaf akkasuma itti fayyadamuudhaaf settingii bilbila keessanii irra ni galtanii. Achi booda haala kanaan yeroo settingii bilbila keessanii irra galtanii jechuudha asirratti notification kan jiru irratti yeroo tokko click ni gootu. Achi booda as jalatti PIRAF pop up settings kan jiru irratti yeroo tokko click ni gootu. Achi booda ending light style kan jiru irratti yeroo tokko click ni gootu. Achi booda haala kanaan isinii dhufe jechuudha. Egaa daawwattoon kiyyaa kana akkuma asirratti argaa jirtan kana jechuudha. Yeroo messageiin gargaraadha isinii dhufe jechuudha. Wanni kun bilbilli keessan matarraan lightii akkana lightii babbareedaa kana isinii fide jechuudha. Yeroo notificationiin gargaraadha bilbila keessan irratti seenu jechuudha isinii galee. Notificationii fedhee waa ta'uti notificationii kamiyyuu haa ta'u jechuudha. Yeroo notificationiin seenu jechuudha haala kanaan lightii gargaraadha. Ishaaraa akkanaadha isiniif kenna jechuudha. Kana keessaa kan isinitti tolan irra kaa'achuu dandeessan fayyadamuu dandeessan jechuudha. Akkuma asirratti argaa jirtanii babbareeda tas jira jechuudha. Kana keessaa kan isinitti tas jee kun haala kanaan ishaaraa akkanaa kana akka isin argisiisu yoo barbaadanis kan akkanaa yoo barbaadanis kanallee yoo barbaadanis kinu haala kanaan jechuudha. Yeroo notificationiin bilbila keessan irratti dhufu hunda jechuudha. Messageii haa ta'u notificationii fedhee waa ta'u jechuudha. Wanni gargaraadha yeroo bilbila keessan irratti matarraan bilbila keessan irraan agarsiisnu jechuudha. Haala kanaan ishaaraa akkanaa kana isin agarsiisa jechuudha. Kan isinitti tole irra kaayyattaniiti as jalatti done click gootu jechuudha. Yoo barbaadan ammallee colorii isaa kana jijjiiruu dandeessan jechuudha. Color kan jedhamu dhootanii colorii kana keessaa kan isinitti tole filattanii irra kaa'achuu dandeessan jechuudha. Fakkeenya harroo keessan fakkeenya diimaa yoo barbaadanis haala kanaan jechuudha. Bicaa yoo barbaadanis yaani kana keessaa kan isinitti tole jechuudha. Irra kaa'achuu dandeessan jechuudha. Ani fakkeenyaaf kanarraa kaa'adhu yookiin ammoo kanarraa kaa'adhu jechuudha. Kan isinitti tole irra kaa'atan jechuudha. Wanni kun waan baay'ee tokko bareedaa ta'edha. Duraan bilbilli waan kana hin qabu ture jechuudha. Yoo appii biraadhaa bilbila Play Storeii keessaa gad buuftanii waan kana fayyadamtan malee duraan waan kana fayyadamuu hin dandeessan ture. Amma settingiin egaa bilbilli updateii ta'e waan kana fide jechuudha. Waan baay'ee tokko bareedaa ta'edha. Itti fayyadamaadhaan isiniin jaha. Egaa daawwattoon kiyyaa isinii gala jettan abdii qabaa. Barnoonni keenya irraadhaa asirratti raawwata. Barumsa bareedaa akka irraadhaa kan argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haaraa yoo taatan subscribe gootanii maatii keenya ta'uu hin dagatinaadha. Akkasumas viidiyoo keenya namni baay'een argee akka irraa fayyadamu like, share waliif godhaadha. Barumsa birootti nagoolti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.